ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Akkaman du'een dabra malee. Ibsaa gisee jaan amma ibsaa kara isaanii adda baasi. Abba ana ibsaa abbaa jaalajji. Ibsi shaadhaa bare sun komantiin tiyyaaf keessaa walitti miti kaalichan walitti hin laagin. Wallahi mucaan kun baxaraalee jira ibsa. Ati gizee isiin akkas hin jettu namni akka ollatti bulu akka ifi bula malee wannummaan ibsaan akkas ta'e maakiin akkas ta'e akkas naa godhii wanni jedhamu eessa jira. Okay, okay, urjii dhaggeeffadhu. Bar maarreettee viidiyoo san fiddeen agarsiiftee maarreettee ati asumaa kana godhu halkanii guyyaa dalagaattee fi hidda maarreettee alaa kana keessa haa jeetuma jalaa callise numan callise guyyaa kaan nyaata soogiddarra dabarsite numan callise guyyaa kaan nyaanni hin jiru jettee fuula guurtee teesse numan callise alaan bitadhee nyaatu seenanis guyyaa kaan miyyoo maaltu maal siraatee jeetiin gad kaa'e ati ka akkatti kan namni ol jaalatu kana ka fireendi akkatti warqii ol bitu ati maallaqa kana mara numa daleeyda yoo warqii takka illee naa bitte maal qabaan jee akka namatti hin bullu akka kiyyatti hin bulaa na keessa hin jirtu hin jedhu. Wanni Guban Yaada bareeda Ibsaa ati amma guyyoo sanuma qaba. ammallee maayitaan akka namatti hin bullu akka kenna bullaa sumnaa ta'eera. Bas San qofaa miti ammas ibsaa yoo qabaatanii diilii Dubbii guddaa yoo gabaabaa. qabaatte yoo qabaatanii miti jaartii yoo ta'e ibsaan amma lafaa kee jettii bitee fan jettiin bituu danda'afi. Fadhu bakka fuudhee biteetu litoorii beefii bitaa waan bitu bitaaf xayyaara jettii mataa ishii anan beessaa fida akkana yoo ta'e bara hojii jiraachuu hin dandeenyu. Dhage ibsa. Ibsi shaayee Akka rumii. dandeettu bulfadhu kaa jaartii tan ta'e waan namaa jala hin deemin jedhin itti himi gadi qabi manatti deebisi. Ati dhalaan akka walitti naaftu hin beektu. Ayyaa. Nuti dhalaa miti. Dhalaan isin Dhalaan Garuu takka yoo dhalaa tana waan godhaniif miidiyaa irra fidullee sirrii miti dhalaan wal jalaa laallatti. Bar tanan jaabaran tanan jaabar. Xiqqashoo odoo Jaartii dhoksitanii. keessanii bitaa isinis uummata Dubartiin gaafa dura heerumtu Hin binnu hin binnu. dhaggeeffadhu. Dubartiin gaafa dura heerumtu akaawwii nyaatee wajji rafna siin jetti saleena tokko gubbaa wajji rafna siin jetti booda gisee ati si heerumtee mana galchite daaba naan bittu ana baluu gadi amma riyyoodhaa An gadi kan akkana siin godhe. jedhu zammaano ibsa. Ati sanii firee ka warda ija hiitee ashaangulliitti ergiteef. Ashangulliittiin bari waardaan ishiin sokkinaan ashangulliittii san waardaa argee bartaa jirtu bartaan sii gochi jira. Jaartii wajjin jira. Hin An beektu. san siin jedhe san birrii meeqatti baaste? San dhiise waa'ee namaa godhe inni himu. Gullitti ergee daawwan isaan. Liqii Waa dheeressa. waa safeemaa. Ani nagar viidiyoo wardi warda. Wallahi akka akka maakii fi ibsishaa san na feesee hidhadhu jeen ka'ii bakka siifin erga jee akkasitti sapiraas godhe. Wanni bultiin isaa wannuma fakkaattii bar koppii manamaa an jiraa miti like. Ati maal godhi san laaltu san. Wallahi lazi. Mee dhiisee amma Miidiyaarra jirraa mee yaa hima arganii bar. Wallahi ibsaa. Wanni kamuu Waantuma carraa kana wanti arganne. Sa'in aara sitti qaban bultiin tiyya yoo diigamte yoo miyyoon tun hiikkatte sii keessa harka qaban. Rakkoon hin jiru hin binnaafi hin jirti birriin. Ni bittanii. Mee bakka Maal abbaa fuudhareen rakkannaa soddaa. Bilbila ishiitiin keessa sitti argaa amansiisi wanni sun gatii sitti himi. Bar gatiin tanaa miti itti ramma inoo mana warqii hunda dhayine gatiin tanaa miti sun qarshii akkas takkaa maarreedha uu riisiitii fidee ati. Dina. Aarteedha jedhiin aartee jedhiin. Laali bilbila ishiitiin sitti kannaa miseeji rakkata biitanii an biteef aartedhaa jeen. Warqii miti. Rabbumaa jedhi. Maal gochuu akkas jennaan rakkoon hin jiru. Yaa obbo rabbumaa jedhi. Qilleensaaf hin rakkata rakkoon hin jiru biroo Si fi. gargaarra boy ibsaa nutti ni raariin as gubbadha. Si gargaarra akka sabatti si gargaarra wali si wali. Yaa. Maali? Nus sirraa uwwise jaartii tee. Jaartii tee naa sirraa bitaa fi sa'aan fadhetti garuu hin dawwalaaf. Jaartii fi ati lakkoofsa namatti eega kennite yaa maal gonaree sii rakkannaa. Amma ta ibsaa ta ibsaa naa bitaa fi gizeen dawwaleef silkii na jalaa kaasuu qabdi. Zamaan maal bittaa fate jima itti erguu deemtan mana hin beekani. Deem jimaa maal itti ergame. Itti ergi ergiif ergiif lakkoo. Lakkoofsa na ergiiti ibsaan hin bitaaf doolaara 10,000 15,000 haa ta'u. Zamaan osoo nama bilbila itti kanne jimuma itti haasa'a jima itti ergeeti loosii wajji akka ishiin na quban qabne godhuu deema. Jimas duba jimaan doolaara miti jimaa gogaa yoon itti erge doolaara miti. An amma silkii ishii naa kanniiti an dahaba san bitee fi sa'aan an dawwaleef itti naa haasofsiistu. Gizeen an dabbarames. Ogo duraa akkaawuntii ta'e iskiriinshuutii na ergi aga keessaa qabdu ilaala. Ana moo? Ibsaan ana amantaa? Sina malaka tujjaara taate nan beeka garuu gaa maal Waan Gaafa ati harree ooftu baran simintoo makiinaa guutuudhaan buusaa. Nan beeka, nan beeka. Tasaabidha. Nan beeka. Taa'e viidiyoo teessan hin baasa. Zamaanoo yoo didde taa'e viidiyoo teessan hin baasa. Taa'e. Badee viidiyootti maal baastaa miti. Wallaahi gatiin baasa yoo didde akka tana nan rabsin. Deema Ati amma nagaa qabdani maal irra Viidiyoo anaa jirtan? qama'uu gabbaaf. Nagee qabna yaa ibsaa, namni wal lolu jira isatti nagee dhagaani gurraan dhagaan badu. Qabeenya keessa keessaa wal agarsiisa, rakkoon hin jiru. Waliin oola. Wayitani lakkoofsa jaartii teessee ergeetidha waliin. Ee, inni dawalaaf jaartiidha. Daaba moo ni bitaa fi naasa'isuu qabdi. Jaartiin isaa yoo waan namaa agartee waan namaa jala tarte waan biraallee yoo agartee. Joollee fuudhee bar ibsaa, rakkinni jiru kanaa bar joolleedha waan beektu. Miyyoo amata 16tiin fuudhee. Maaf garee ijoollee duraan maal? Jechuun waan Ibsaa kiyya, guddaa. jaartiin tante waan biraa silaa agartee illee hin teettu jechuudha. Hin teessu, hin teessu, baguma afaan afaan wanni dhaa beektee waan biraan argin hin jaabaran. Amma 16 bitaa. Viidiyoon molii gad deemu agartee isiin. Hojii nyaatu wallaahi lazim. Kana naa biti ijoo deemte ammas. Kana naa biti jechuudha moo maal jechuu? Wallaahi ijoolleen tun baala jira. Wannummaan ija baaftee kana. Viidiyoo takka agarsiise kaakaa baluun siin jette ammas. Ishiin roomaantikitti naafti malee waan akkasiitii miti. Roomaantikitti naafti. Ayi, namni waan namatti naafu hin ooltu. Hin ooltu gaa'ee na agarsiifne amma. Egasii bar TikTok irraa hunda fuudhanii waa mara irraa fuudhanii bar gandi sirreesse. Ayi, sirreessi hin fidin gara ibsaa kee. Yaa gandi sirreesse, TikTok irraa fuudhanii waa mara irraa fuudhan, bakka hin fayyadamu. Viidiyoo ta'oo waraabdee waraabamtee agarte malee nagarta. Ati waraabdeen ergitaafi? Lakki, namaa waa waraabaa, namni sana namni waa waraabe erganii. Kan namni waraabe jechuu? Ani maal waraabee ergaaf? Ati sii waraabee ergaaf maal jechuu kan? Hindee waan biraa keessa kuttee bara. Siitu jedhaa jira bar waraabee ergaa fi Namaa viidiyoo TikTok waan an TikTok irratti haasa'u namaa jechaa waraabee Akkas ergaa ergaa miti malee. jechuun baaba san keessa jirraa san akkas bara viidiyoo waraabee ergaa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Yaa Rabbi nu sattari, baruma jaartii shakkinu keessa irraa bar maal waraabee ergaaf. Shakki shakki dirqama. An mobaayila kiyyaa shakkutti hin jira, maal waan biraatu takka. Mobaayila kee maa shakkita? Dura qammaa keessa dhage. Maal hin qabaa keessa kaaddan hin qabu. Silkiin teetuun fuutu kan kee dheeraadha. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Zamaana mirqaante wallaahi lazim. Innaa. Bagam mirqaan. Bakka ciao guys, nagaatti. Ciao.